Keessan jaalladhu, wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu. Akkasuman isiniin jedha, lubbuu kiyya sinirraan qusadhu. Akkasi gaa Rabbi kunoo. jechan isin Maasha jaalladha. Allah. Intisaar meerri hin jirtu. Meerri Intisaar hin jirtu hoo. As jala jirti Kana maqaan ishee caalaan Arabiidhaan jira. deemu. Ergaasii isiniin gaheera kaan. Hayyee, meerri Intisaar kan hin argine. Kana maqaan Intisaar jedhuun hin jiru. Na biran dhumne, tarii karaa irratti hafee laata. Kana caalaan Ya Allah. deemu. Neetworkiidha. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu. Intisaar meerra hin jirtu. Intisaar jettee Muhammad Mubaarak Musammaa jira. Mubaarak Musammaa. Intisaar meerra hin jirtu. Eenyuun ni dabareen Saafii. Saafii. Warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duraan dursee ustaaza kiyya asirratti isin arguu kiyyaaf gammachuu guddaatu natti dhagahama. Ayyee. Yaw. Inshaallah raayyaa 11ffaa abbaa kudaamaa walakkaa irraa kaasee isin jedha. Ayyee. Shukran. Shukran. Jedhi dhaga'u namni. Yaa. Hayya ishee inshaallah. Yaa abbaa kudaamaa, yaa abbaa waraanaa, akkamitti haadha koo wallaalti nama naa, mallattoo naa himi ani hin beeku jennaan kaleedha halkan sitti hidhatte amaanaa. Isii maal keetiree jedheenii gaafannaan naan jedhe wallaahi haati koo sii sana. Isii na erginaa nan dhufee si faana, guyyaan kan kee har'aa na deemta waraanaan naan jennaan argatta jannata olaanaa, inuma milkoofta rabbiin biraa taanaan, rabbiif jecha bobbaanaan milkaa'umsa laazimii nu taraaramii yaa mootii Laazimii zalaalamii. nu taraarame yaa mootii zalaalamii. Xiqqootti dabaluu waa Sirrii. biraa. Yaa abbaa qudaama, yaa abbaa waraanaa. Ulfaadhu, galatoomi. Hayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadhaa, galatoomaa. Muu ayyee muu uma itti aanee Mubaarak Amiin seeni, Mubaarak Amiin seeni atamma. Mubaarak Amiin jirta? Yaa abbaa qojaamaa, yaa abbaa waraanaa, akkamitti haadha koo wallaalte nama naa. Mubaarak. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umurii keessa Rabbi nu badheeressu. Rabbiin isin biraa jiraatu. Rabbi Ulfaadhu, keessa galatoomi. jiraatu. Biyya kam jirta? Magaalaa Sandaabee Gidaa Jimaa Muduura. Maasha Allah. Ayyee, seeni amma Sandaaboo jirta amma? Ayyee, marhaba. Gaarii mee seeni, sagalee kamiin kan dandeessu keessaa asirratti ijoolleedhaa gadhiisi. Lakal hamdu Rabbi arjooma keetiin nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Kottu yaa ilma namaa dhagahi waan gaarii, dukkanatti hin jaamin baafadhu. Wallahi ustaaz, isin ilaallee dandeenyeetu waa'eedhaan jiru gammachuu bira. Haa ta'u, isa kana kaan hin barbaade iyyuu akka ati fuulduree namaattis jechuu bartuuf. Isa kana kaa inni hin barbaadu iyyuu isa kana bar. Wallaahi gammachuu guddaa nutti dhaga'ame. Siyaa ga'u ergaan koo yaa hunda ilmaan nama namni islaama ta'uu nama filatamaa. Filmaata harka baasee hin shuumne ilmi namaa inni namni shuume namumaan shaarama nama rabbiin shuume mootiin arsiifsama. Ayyee ulfaadhu galatoomi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Umrii keessa dhabanii barreessa. Ayyee ulfaadhu. Eeshi maammeedha. Maammee. Maammeedha amma. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaallanna baay'ee. Walumaan nu adeeressu waliin malee hin bareennu. Waliin malee hin bareedamu. Eshi. Walumaan nu adeeressu habibi. Aamin aamin walumaa rabbi nu haa dheeressu gammachuu guddaa nutti dhaga'ame isinuma arguudha isinumti umurii keessa rabbi nuuf haa dheeressu walumaa rabbi nu haa dheeressu baay'ee gammannee isin dubbisuu Aamin aamin aamin. gorre malee ammallee waan Khairan. Ayyee ayyee. Seeni. Eshi si haa ga'u ergaan koo hunda ilmaan nama namni islaama ta'u nama filatama. Jedh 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 bareedduu jirta. Namni islaama ta'e nama filatama. Namni shaare namumaan shuumama. Siyaa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa. Siyaa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa. Namni islaam ilaal kunoo. Ayyee Nuraddiin salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maali jirti? Ijoollee gurbaan Nuraddiin jedhamu kana ilaalaa ijoollee. Ilaaltanii hundi keessan ilaaltanii. Gurbaan Nuraddiin jedhamu kuni nama kaasettii Raayyaa. kan koo Dr. Nuraddiin nama yeroo jalqabaatiif kaasettii koo tokkoffaa Dhaggeeffadhu Mubaarak. naa maxxanse. Astaghfirullahi isa kana carcar abbaan isaa abbaa keenya hunda carcar obbo Abdallaa Sulee yeroo jalqabaatii fi namni kaasettii manzuumaa akkan baasu iyyuu na dirqisiise abbaa isaati. Aboo manzuumaa kana baaftu malee kan naan jedhe jechuudha. Isaan kun ijoollee cirooti warra naannoo cirootii fi naannoo akkana kanaati. Galata guddaa warra Oromoorraayis numa hundarraayyuu namni galata irraa hin qabne waa jira natti hin fakkaatu. Almuhim Nuraddiin isin agartan kun carcar muuziqaa beetiin yeroo jalqabaatiif kaasettii keenya kaasettii Astaghfirullah al-azim lillahi jechuu isatu naa baase. Suuraa koo geessee hojjechiisee bakka inni kaa'e hin beeku. Maaloo hojjechiisee maaloo hojjechiisee Nuraddiin kanatu hojjechiisee. Har'a guyyaa manzuumaa kabajaa guyyaa manzuumaa fakkaata iyyuu bara. Tawbadhaa ummata nabiyyi rahmataa utuun edaa kootiin dhiyaate fakkaata. Sa'aan gabaabbatee aduun lixaa kaataa fasaanni danatee wal jibbaan jabaata. Duniyaadhaaf maraataa fa innaa lillaahi astaghfirullah alazim lillaahi. Yaadannoo mana jaraati. Haadara obboleessaa maaliif taata gowwaa karaa guddaa dhiiftee maa marsita bowwa jahannama keessaa toon qabdu quwwaa khaalika kee malee maalti irraa si dhowwa daddafii tawbadhu gara isaa deebihi astaghfirullah alazim lilaahi sanatu yaa Dannee onneen nama baqa dubbii machii sanaa eessa kan qonnaqa naa barbaadaa michuu jira karaan baqaa utuu maqaa qabuu jijjiirama maqaan utuu harka qabuu kan namaa sadiqaa utuu miila qabuu baatameetti dhaqa mana gallinoollee jaatanii isaa bahee astaghfirullah alazim lilaahi. Nuraddiin kana baase kanaafan iyyanii ni isa dhageessisuudha jedhee haqanarraa qabanii jarri kun akkuma maatiitti maatii hundinuu maatii guutuu haqanarraa qabu takkaa dhageessanii maatii guutuudhumaan xiqqoo guddoon hundi jala haqanarraa qabu ulfaadhaa galatoomaa jazaakumullahu khairan. Muhammad eenyuun Muhammadii ni jala taa'u kun ishee maammee maammee jirtaa? Maamme jirtu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahmaan Rahim. Yoo Rabbi na gargaare egaa xiqqoo irraa qaraa maquma keessa yaadachuuf. Jedh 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 adda guyyaan kunoolaa kunoolaa amma oomisha deemtii maalli Nuraddiin hojiin kee lafatti hin banne numa deemtee bara adeeroo adeeroo Nuraddiin. Hin dhaga'amu. Hin dhaga'ama gadhiisi habiibi kunan dhaga'a. Galanni keeti yaa Rabbi kan nu taasifte Islaamaa Khaaliqul ardi wassamaa ati nu tolchi kaatimaa. Nan ga'u laata? Abbaan sangaa isaa abbaatu akka barbaade maaltu si gaafata? Akkas leenca koo. Maaltu si gaafata? Sanatu yaadannee onneen nama baqa. Sanatu yaadannee onneen nama baqa. Sanatu ijoollee dadhabeera bakka nan ba'a. Nuuraddiin asoollee Ayyee. Allah walitti deebinaa. Ayyee kan facaafanne amargu itti nagaa walloo argu. Asala oo Gaaffii qaba. Gaaffii qaba. Ustaazi. Gaaffii tokko qaba. Ayaat jirta ayaat qoy Ayyee. gaaffiin kan ayaati ayaat jirta. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akka taatee ibsaa jirtu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbadhu. Jirtan ustaaza nagumaa? Alhamdulillah. Baga umurii baga jiraattan umurii nuu dheeradhaa baay'ee tokko isin jaalladha wallaa baay'ee isin kabaja. Ulfaadhaa Rabbiin galatoomaa. umurii keessan nuuf haa dheeressu. Nullee Waan turree turree uummata nama dhageessiftu zuumaa qabaatte keessan dhaggeeffatu maayyiidhaaf Rabbiin. inshallah lafa nu biraa darbee. Ayyee inshallah rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Rabbiin immoo nama waggaa waggaa manzuumaa keessan dhaggeeffatu nu haa godhu hunduma keenya iyyuu. Abshir shukran ulfaadhaa galatoomaa. Ayyee Ayyee Nuraddiin inshallah Mubarak bismillahirrahmanirrahim. Mubarak Musammaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee maal dubbatta dubbadhu. Ani waanan dubbadhu hin qabu. Gaaffii tokko isin gaafadha. Gaaffiin sunis Aya. ani du'aa'iidhaan deebinee wal argine Rabbiin du'aa'iidhaan yaa Rabbi wal na agarsiise jedheen gaaffiin isin gaafadhu manzuumaa keessan hunda keessaa kan jaallattan nu jettan hin barbaada. Inni lammaffaan immoo manzuumaa keessan Maali keessaa bu'atta? 22ffaan waan na yaadachiisu qaba. Nama wayiitu haadha Eeshee. harkatti dulloomte jennaan haadha harkatti dulloomte jennaan nashiiduma Eeshee. dhagahaa jira. Reebba hiriyaa kooti. Haati dulloomanii otontoranii Eeshee. dadhabanii mana keessa gugguufanii deemu. Ana hiriyummaadhaan na fudhatee galee taa'aa jirra. Shaayee wayii nuu dhiyaannaan dhugaa jirra. Haati gad dhufanii uffatan taane uffatanii. Eeshee. Jennaani Tole. arrabsa haadha manaasa wallaahi al'aazim haadha manaasa arrabsa. Maal taatee achitti gola galee keessumaa wajjin hin jira. Tole. Akkamitti gadi baati itti saalfate haadha isaatti. Akkasii bara. Achumaan nashii sanaa walirra naa bu'ee. Gariin haadha manaatiif jedhee haadha abbaa isaatiin lola. Mee innaan illaha jedhaa. Kun gurrattuu yoon tola. Yeroo wallaahi. hunda yeroon miidiyaatti fayyadamu nashiidaa kanan jaalladha sababa kanaaf jaalladha. Sinii galee irraa waan jedha. Ahaa. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguun maraata. Gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata. Keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata. Dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata. Garaa waa dhaale meeqatti mimmaan lolaafata. Meeqata akhiraa deemee ilmaan yaada gubata. Waa erganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan si ilaaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasridiinii jedha. Eebboo bakki kun tolu malee diiniin akkamiin tola? An waa meeqan dhagaa waa meeqan argaa oola. Rabbiin keenyan jarjaruu hundaa ijumaan laala. Ardii waa hedduu baati nama jallaaf qajeela. Nama meeqa nama maqaan muslimaa meeqa jira yaa abbola. Haadha abbaa isaatiif jecha haadha manaatiif jecha haadha abbaa isaatiin lola. Mee innaa lillaa jedha kun gurrattuu yoom tola. Anillee isaaf hin baafne iyyuu waa biraa oomishachuuf hin baase ati immoo kan biraa natti fidde iyyuu malee. Naa galche addunyaa kana irratti. Ayyii maal goona gaa ilaamee. Raayyaa. Akkuma kana qaba gaa Rabbiin hundi keessanuu Ustaaz. Kan facaafanne haa margu.